Kirkira Jaalalaa, barreessaan Kennaa Darajee. Ashama, akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24? Guyyaa har'aa asoosama gabaabaa mata duree Kirkira Jaalalaa jedhu Kennaa Darajjeetiin barreeffame isiniif qabadheen dhiyaadheera. Like, share gochuu fi namoonni chaanaalii keenyaaf haaraa taatan anaa dhufu isiniin jechaa subscribe akka nuuf gootan kabajaan isinin gaafadha. Dubbisuun haga xumuraatti kanan isinii waliin turu anis Gammachiis Tashoomeen jedhama. Kallachumaan gara asoosamichaatti. Kirkira Jaalalaa. Wanti dhaabbatu tokko hundee qaba. Wanta itti dhufan dandamachuuf hundeen inni irra dhaabbatu murteessaadha. Hundeen mukaaf qofa hin moggaane. Hundeen ilma namaa uumaa isaati. Uumaan bakka isaatiin socho'u. Namni isarratti hin ijaaramne bubbeetu oliif gadi oofa. Yaannii fi qalbiin namaas akkasuma hundee qabaachuun dirqama. Hundee irra dhaabbatu jabeessuun hiree isaa ta'us, Leensaan xiqqoo taatee akka nama umuriin fagaateetti kan ishee yaaddu ture. Abbaan ishee Obbo Gammadaan harmee ishee yeroo fuudhu qormaanni hedduu waan isa qunnameef mucaa jalqabaa Leensaa waan argateef kunuunsa ishee guddise. Bara harmee ishee waliin wal baru yommuu Leensaa waliin haasa'an miira addaa keessa seena. Harmeen Leensaa magaalaa Shaashamannee keessatti osoo isheen karaarra teessee akaayii gurgurtuu ture kan isheen ija isaa keessa buute. Samiiraan kan dhalatte Harargee magaalaa Wadaayee keessatti taatus maatiin ishee lola ollaatti uumameen warra gumaa faana wal fixuu waan kajeelaniif gara Dirree Dawaatti baqattee achii booda kan isheen magaalaa Shaashamannee dhuftee jireenya karaarraa jiraachuu eegalte. Abbaan Leensaa onnee qeerrummaa isaaniitiin Samiiraadhaaf booji'ame. Gammadaan maatii sooreeyyiirraa dhalate. Goofaree isaas filatee shurraaba surreetti suuqqatee Samiiraa dubbise. Samiiraan nama maatii ishee dhabee qobaa daandii irra jiraatuun fakkaattu. Yommuu seeqxu ofirraa buuteeti akaayii bitadhu ittiin jette. Innis laaqana nyaannuu jedhee yommuu ishee gaafatu akka kolfuu tokko taate nyaadhaa ittiin jettee deebisteef. Akaayii ishee shinii tokko irraa bitee qarshii 30 laateefi. Bara sanatti qarshiin 30n sangaa cooma gabbataasaa bita ture. Samiiraanis yogguu harkaa fuutu gonkumaa amanuu hin dandeenye. Maalitti godhu jettee yeroo gaafatu si fayyadaa itti fayyadami jedhee deebiseefi. Achumaanis dabalee na hin baqatiin, Gammadaan jedhama, Gammee naan jechuu dandeessa jechuun ija jaalalaatiin yogguu isheetti maqaa isaa himatu isheenis deebisuun aboo ana maqaa Samiiraa naan jedhu, ati immoo Samoo naan jechuu dandeessa jettee deebisuufiin lamaan isaaniiyyuu keessa waan ta'e akka wal qabataa jiru isaan keessaa ni beeksisa. Innis deebisee bor asitti na eegi, dhufeen si arga Samoo jedhee yerootti dubbatu Samiiraanis deebisteefi hayyee, garuu akaayii kana lammata hin gurguru, qarshiin ati naaf kennite suuqii tokko naaf bana, beellama kees baay'eetti nan eega jettee lamaanuu addaan bahan. Gammadaanis ganamaan ka'ee dhagaa tokkorra taa'ee Samiiraadhaan eeggachuutti ka'e. Samiiraanis maallaqicha keessaa gadi lixoo bareedaa fi koongoo gurraattii suuraa billaacha qabu uffattee waanuma addaa taatee dhufte. Abbaan Gammadaas mucaa akaayii gurgurtu waliin ilma isaa yeroo argu wayyoo nan salphadhe jedhee iyye. Gammadaan jaalalli isaa isa duraa caalaa mataarra isa ba'e. Ilmoo namaa rakkinuma malee kan fokkisiisu hin jiru jedhees garaa isaatti yaade. Samoo koo jechuunis ishee argee itti marame. Samiiraanis haala keessa jirtuu fi bakka isheen bultu ilaaltee Gammee koo, ani guyyaa tokkoyyuu si faana dhaabachuuf gonkumaa siif hin malu. Ati mucaa sooressaati. Sanarratti ati kiristaana. Amantiin keenyarree wal adda. Kanaaf adaraa kee jaalala na hin qabsiisiin. Madaa seeqeen of dagachiisuu qabu hedduun qaba yogguu ittiin jette Gammeen isa abbaansaa argee danfa itti gale quba hin qabu ture. Harka Samiiraasaa qabatee bosona guddaa tokkotti gadi geesse. Uffata isaas ofirraa yaasee uffata xiqqaa qaama isaa dhorku qofa sambifate. Samiiraanis ija qabatte. Gammeen itti fufee na ilaali, guyyaan dhaladhe sana uffati xiqqoo qaamakoo dhoksitu kuni na waliin hin dhalanne. Onneen laphee koo keessa jirtu garuu addunyaatti na faana dhufte. Uffataaf qabeenya malee hafuura koo baafachuun jiraachuu nan danda'a. Garuu onnee koo malee hin arganu. Ati onnee kiyya qofaa laali. Onnee eenyu naaf kennuu hin dandeenye siifis booji'amteetti. Anii fi ati immoo dhugaan wal jaallannaan onneen koo yoo dhaabbatte gargar baana. Sun immoo anaaf du'a lubbuuti malee jiraachuus hin fedhu ittiin jedheen. Samiiraanis uffata Gammee lafaa fuutee itti uffifte. Mataasaa harka ishee lamaaniin ofitti hirkistee hidhii isaa keessa maxxas gootee dhungatte. Jaalalli lamaan isaanii onneerra isaan sirbe. Waca simbirroo dhaggeeffachaa Samiiraan ol gara samii ilaalaa jilba Gammeerra ciiftee addunyaa kana dagatte. Yeroo miidhagaas erga waliin dabarsanii. Aduun dhiinaan wal hammatanii tiksituu loon eegdu faana gara qe'eetti deebi'an. Samiiraatiin mana jijjigaa sharaatiin ijaarame dubartoota 5 ta'anii keessa galan yeroo eeggatuuni Gammeen mana sadarkaansaa eegame nyaata gaggaarii waliin isa eega. Addunyaa garaa garaa Samiiraan Gammee harkasaa qabdee mana isaanii jijjigaa sana qubaan itti agarsiifte. Gammeenis yogguu mana ishee argu lapheesaatu cabe. Waan godhus wallaale. Samiiraanis. Za'aan waan na deemee jiruufi gali boru wal agarra, sin yaada immoo. Jettee ija isaa keessa jaalalaan ilaalaa gaggeessite. Gammeenis mana yommuu ga'u abbaan isaa abidda uffatee isa eege. Gammeen waan dargaggoomeef bilisummaan dubbachuu eegaleera. Abbaan isaas itti fufee. Mucaa kashalabbee abbaa fe'ee faana naa ooluutti kaate? Yogguu jedhuun Gammeen jecha isaa homaattuu hin lakkoofne. Harmee isaattis as galagalee. Harmee na fuusisaa, onneen kiyya mucayyoo kanaaf booji'amee jira. Ittiin jedhe. Aariin abbaa isaa funyaanirra waan ga'eef kophee fuudhee darbatee adda Gammee keessa rukute. Intala magaala miilla tokkoon dhaabdu kashlabbee eenyummaan ishee hin beekamneef oduu akkasii natti haasoftaa? Isayyuu hin qaanoftuu? Ittiin jedhe. Addi isaa xiqqo dhiigus. Abbaa, anaafi isa moo duuti iyyuu adda hin baasu. Ofumaan rakkatiin. Nuyiin adda baasuuf gonkumaayyuu hin dhama'iin. Jechuun Gammeen abbaa isaatti deebise. Abbaan Gammee ol utaalee ka'uun amma dafii mana kanaa ba'i! jedhee shimalatti fudhate. Haati isaa immoo ol kaatee gidduu seente. Lamaan isaanii erga tasgabbeessitee booda Gammee jettee ilaa dhala koo siin fuudha eenyullee si dhorkuu hin danda'u. Fuutees akka na boonsitun barbaada. Garuu mucaa si hin madaalle waliin akka ati ulfina keenya salphistu hin barbaadu. Abbaa kees dhaga'i harmeen ittiin jette. Gammeen garuu ammas itti deebisee anaaf ishii du'a lubbuutu adda nu baasa jechuun xiiqii qabate. Abbaan Gammees deebisee anaaf intala kana keessaa tokkoo keenya filadhu. Ittiin jedhe. Yommuu inni harmee isaa laalu isheenis yaada kanarraa adda hin qabu. Gammeen jaalala kichuu akka dammaa itti mi'aahaa jirtu, akka ililliitti bareeddu gonkumaa dhabuu hin feene. Ganamaanis ka'uun gara beellama isaatti deebi'e. Waan isa quunname hundumaas Samiiraatti hime. Samiiraanis isa inni jaalala isheef mankararu argitee baay'ees gadduun na dhiisi ittiin jette. Inni garuu ija ishee keessa laalaa Samoo, si dhiisuu miti, narraa fagaachuu kee yaaduu hin fedhu. Akka na jaallattuuf akka natti heerumtu qofaa natti himi yeroo ittiin jedhuun Samiiraanis deebistee, Ati addunyaa kooti, kanan irra jiraadhu, mucuca onnee kooti, kanan sirratti kufu, siif jecha yoo ta'e malee sirraa adda ba'uuf si obsuu hin danda'u. Gammee koo, ani umurii koo keessatti jaalalli akkasii na qunnama jedheen gonkumaas tilmaameen hin beeku. Ammas abjuu keessa waanin jiru natti fakkaata jettee deebisteef. Onneen Gammees ol utaaltee dhiichifte. Quba Samiiraa shanan quba isaatiin simsiisee gara mana isaaniitti onnee isaa dhiibee deeme. Yommuu balbala irra ga'u harmeen isaa obboleettii isaaf rifeensa dhoote. Abbaan isaa raadiyoo Fiiliipsii gurratti qabatee taa'ee dhaggeeffata. Haati isaa yommuu isaan argitu ija tuffiitiin miillaan hanga mataatti ilaalte. Abbaan isaas ulee fudhatee duukaa ka'e. Samiiraa fi Gammeen fiigichaan kottee na baasi jechaa qe'ee lakkisanii sokkan. Kanaan booddees Samiiraa fi Gammeen haala hadhooftuuf jireenya eelaa qabu qabatanii biyya isaanii irraa godaanan. Kanuma keessa jaalala isaanii namni hin inaafne hin jiru. Jaalalichi miira saaraan bulluqee kan qabbanaa'e miti. Yookiin immoo tuullaa maallaqaa irra ciisanii waan fedhan bituus miti. Isaaniif jaalalli duwwaa keessatti gammachuu daangaa hin qabne qaba. Kuni galeeraaf. Gonkumaas wal hin obsani. Amantiin isaanii adda ta'us onnee isaanii adda hin baafne. Erga biyyaa ba'aniis konkolaataa Marchadisaan magaalaa Jimmaa ga'an. Karaan Gibee fokkisaa fi caccabaadha. Jaalalli isaaniis ho'aa wanna tureef wal hammachuun walitti maxxananii magaalaa Jimmaa seenan. Hiriyaan Gammee achii daldalee waan buluuf tarii yoon argadhe jedhee abdiidhaan deemaa turan. Konkolaataan isaan fides bakka Mandaraa jedhamtutti isaan gate. Lamaan isaanii homaayyuu hin sodaatani. Samiiraan Gammeetti of abdatti. Gammeen immoo isheetiin dhaadata. Qarshii 80 qofaas kiisii isaanii keessaa qabu. Gammeen mucaa manaati. Qananiidhaan waan arge nyaatee boonee bulee guddate. Jaalalli garuu itti gaafatamummaa guddaatti laate. Qarshii sana keessaas qarshii 10n mana xiqqoo kireeffatanii hojii barbaaddachuu eegalan. Samiiraan daldala irratti qaxalee waan taateef buna danfistee gurguruu eegalte. Gammeenis mana mukaa tokko keessatti qacaramuun jireenya dhiibuu jalqabe. Turtii waggaa tokkoo boodas Samiiraan intala bareedduu tokko deesseef. Wanti hunduus darbee manni isaanii bal'atee hanga hoteelaattis jijjiirame. Beekamtii guddaas naannoo isaanii keessatti gonfatani. Atakaroo fi waldhibdeen waldhibdee gidduu isaaniitti uumamee hin beeku. Jaalallee reef jaalala eegalan fakkaatu. Intalli isaanii Leensaan jaalalumaan guddatte. Gaaf tokko Gammeen intala isaa waggaa lamaa harka qabatee deddeemsisee yeroo gara manaatti deebi'u Samiiraan kuftee diriirtee jirti. Gammeen dhaabiitti bishaan ta'ee hafe. Fiigee biratti lafa dhahee Samoo koo jechuudhaan gadoode. Itti fufa. Jaalatamtootaaf hordoftootaa qophii Oromiyaa 24 asoosama gabaabaa mata dureen Kirkira Jaalalaa jedhu kanatti Kennaa Darajjiin barraa'e itti akka bohaartan homaa shakkii tokko illee hin qabu. Guyyaa har'aa kan isiniif dhiyeessine kutaa 1 hanga 4tti yeroo ta'u, yeroo saxxaanutti immoo kutaa saxxaanu waan isiniif qabannee dhiyaannuuf yaada asoosama kana irratti qabdan komentii jalatti nuuf barreessaa jechaa, guyyaa har'aaf qophiin qabannee isiniif dhiyaanne kana fakkaatti. Qophii gara biraatiin hanga walitti deebinutti Rabbii addunyaa kanaaf araara isaa haa deebisu jechaa, turtii gaarii. Warri kun, hey, warri kun, warran, warra.